Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaan Entertainment. Har'aan tana istuudiyoo Oromiyaan Entertainmentitti argamna. Oromiyaan Entertainment akka biyya tanaatti istuudiyoo haarawaa akka biyya nuti keessa jirru magaalaa sanaa tanatti istuudiyoo haaraa waan haarawaan bifa haarawaan namni gartee wanni kun dhiiroo godhuu ni danda'ama jee gartee hin yaadne namni lama jechuu Raahaa Oorootiif Biqiltuu Oromiyaa waan ilmi dhiiraa tokko wallaahi as keessatti biyya tana keessatti hojjetee takkaa hin mul'isin isaan mul'isanii har'a akkanuma nurra dawwalanii koottaadhaa nuun jaanii nu afeeranii jechuu asirratti. An akka mataa kiyyatti waan kana arguu kanatti hedduu takkaan gammade hundeessuu gartee Oromiyaan intartaayimentii kanarratti hedduu takkaan gammade. Oromiyaan intartaayimentii maal nu dabarsaa hoo kan jettan taate, wantoota bashannansiisoo bu'aarsoo adda addaa qabatee dhufaa jira. Hangasuu subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Gama isaatiin isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota Oromiyaa Entertainment. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Oromiyaa Entertainment, gaa kara yuutubaatiin dhufnee jirra. Yeroo baay'ee kara yuutubaatiin maaliif hin dhufnee, Biqiltuu Oromiyaa isin eegaa jirra, yuutubaan koottu jettanii yeroo baay'ee na afeeraa turtanii, anis afeeraa teessan dhagahee kara yuutubaa dhufeetiin jira. Kanaafuu koottaatii subscribe, like, share godhaatii nu jajjabeessaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtu, baga jiraattan, baga geessan isin jecha. Hordoftootaa fi daawwattoota Oromiyaa Entertainment, baga jiraattan, baga as geessan isin jecha. Arraan tana gaa Biqiltuun Oromiyaatii fi Raahaa Oroo, maqaan isaaniitu maquma Oromooti, chaanaala ajaa'ibaa tokko qopheessanii dhufanii, chaanaala Oromiyaa Entertainment ka jedhu qopheessanii dhufan. Akkas egaa ijoolleen tun gara FB irratti ni beeytan jeetii yaada. Arraan tana gaa waamicha keessan kan gara yuutubaa kottaa jettan isinirraa awwaachuudhaan istiidiyoo tana fakkaattu qopheessanii dhufanii, bifa ajaa'ibaa tanaan naafi Hakiimii Umeyir akkasuma Sa'ad nu hirmaachisanii nu laalaadhaa waan jiruuf asitti hirmaannee kun egaa akkasitti salaamtaa isin gaafachuu jirra isaan keessan jechuudha. Akkas egaa daawwattoota keenya, egaa Oromiyaa Entertainment waa hedduu waan isin bohaarsu, waan babbareedaa isiniif fidaa jira. Chaalenjii, koomedii, waan isin barbaaddan isiniif fidaa jirti. Akkas egaa hagasuu gaa chaanaala keessan kana guddisaa, bakka guddaan gahan isinin jaa, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Oromiyaa Entertainment, kun chaanala keenya like, share, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa, nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Ganaa waan babbareedduu isiniif hojjenna. Isinilleen afeerraa teenya nu kabajjanii asitti nu argamuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hashamaa, harka fuune, baga jiraattanii as keessan isiniin jecha. Innoo akkuma obboleeyyan kiyya isinii himanitti istuudiyoon tun istuudiyoo haareyaa waan dhiirti takkaa magaalaa tana keessatti hin hojjetin ijoolleen lamaan tun hojjattee jechuudha. Asiinuu gaa ijoolleen tun hamilee dheertuu qabdi, jajjabeessaadha. Chaanaalii isaanii Oromiyaa Entertainment.